Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam nagaa jirtu hordoftoonni Abdii Akaadaamii, nagaa keessanii. Ani barsiisaa Jamaal Ahmadan jedhama. Barsiisaa Afaan Arabaati. Arabiffa Afaan Oromootiin barnoota jalqabuu keenya ni yaadatama. Kallattiimaan gara barnootaatti osoo hin seeniin duratti, chaanaalii kanaaf haaraa yoo taatan subscribe gochuu hin dagatina. Yoo maatii taatan ammoo maatii keessaniif yookaan obboloota keessaniif share gochuu, like gochuu hin dagatina. Kallattiimaan gara barnootaatti seenu, nu faana ta'a. Tole, hordoftoonni keenya, kutaan sadaffaa ammoo jechoota wal gaggeessuu yookaan namni ittiin wal gaggeessu, Ingiliffaan farewell kan jedhaman, Arabiffaan ammoo كلمات التوديع jedhama. كلمات التوديع jedhamu Arabiffaan. Oromiffaan jechoota ittiin wal gaggeessinu yoo jennes hin ta'a. Fakkeenyaaf, yeroo nama tokko gara iddoo biraatti yeroo gaggeessinu jechoota fayyadamnudha jechaadha. Tole, jechoota namoonni ittiin wal gaggeessan yeroo ilaallu, jalqaba irratti مع السلامة kan jedhu argina. مع السلامة، مع السلامة jechuun nagaatti jechuudha. Nagaatti. Ingiliffaan goodbye kan jennu sana jechuudha. مع السلامة، مع السلامة، no. مع السلامة، nagaatti, goodbye jechuudha jechuudha. Inni itti aanu وداعا، وداعا، وداعا. Isaa وداعا, bye bye jechuudhaaf Arabiffaan وداعا. Oromiffatti yeroo deemnu jechoota lamaan kanaaf hiika kan biraan argannu nagaatti yookaan nagaa ta'e jechuudhuma jechaadha. Nagaa ta'ii, nagaatti jechuudhuma jechaadha, hiika kan biraan qaba. Inni itti aanu, fakkeenyaaf, galgala irratti yeroo nama biraa deemnu, nama gaggeessinee biraa deebinu maal jenna? Nagaan bulaa jenna miti Afaan Oromootiin? Arabiffaan ammoo تصبحوا على خير، تصبحوا على خير، تصبحوا على خير, yookaan ammoo تصبح على خير، تصبح على خير، تصبح على خير. على خير yoo jettan yaa namni ni hubata. Pronunciation inni sirriin garuu على خير، خير. تصبح على خير, nagaan buli, nagaan bulaa, good night kan jennu san jechaadha. تصبح على خير, nagaan bulii, nagaan bulaa jechuudha. Inni itti aanu إلى اللقاء، إلى اللقاء, hamma wal agarrutti nagaa ta'ii, hamma wal agarrutti nagaatti jechuudha. إلى اللقاء jechuun, إلى اللقاء, hamma wal agarrutti nagaa ta'ii. إلى اللقاء. نلتقي غدا، نلتقي غدا kana jechuun maal jechuudha? Boru wal agarra. Namni har'a yeroo wal biraa deemu boritti wal arguu akka qaban hin amana taanaan yookaan beellamachuu yoo barbaade, نلتقي غدا, boru wal agarra. نلتقي غدا، نلتقي غدا, see you tomorrow, boru wal agarra jechuudhaaf isa kana fayyadama jechuudha. نلتقي غدا، نلتقي غدا. Egaa, jechoota wal gaggeessuu keessatti yookaan farewell keessatti wanti inni isinitti himu tokko, مع السلامة nama nuun jedheef nuti immoo maal jennee deebisuufii dandeenya kan jedhu yaada kaasuu dandeessu. مع السلامة yoo namni nuun jedhe, fakkeenyaaf, Ingiliffaan goodbye yoo nuun jedhe, nutis goodbye jedhannaan. Bye yoo nuun jedhe, bye jennaan. Arabiffaa irratti garuu filannoowwan garaagaraa qabna, isaanan isinitti hima. Fakkeenyaaf, مع السلامة namni yoo nuun jedhe, مع السلامة yoo nuun jedhe, maal jennee deebisnaa fi deebisnee مع السلامة jechuu ni dandeenya. Tokko, filannoo tokko. Inni lammaffaan, مع السلامة yoo nuun jedhe, nuti maal jennee deebisnaa fi إلى اللقاء kan jettu kana deebisuu fi dandeenya, suma asirra jiru jechuudha. إلى اللقاء، إلى اللقاء. Nagaatti yoo nuun jedhe hamma wal agarruutti nagaatti jennee deebisneefi jechuudha akka hiikaatti yoo ilaalle. Ilal liqaa ma'assalaama. Ma'assalaama yoo nuun jedhe maal jennee ilal liqaa jennee deebisuufi dandeenya. Inni kun filannoo isa lammaffaati. Filannoo inni jalqabaa ma'assalaama kan nuun jedheef ma'assalaama jenneetuma deebisna. Inni lammaffaa ilal liqaa jennee deebisuufi dandeenya. Lama jenna. Sadaffaan nama ilal liqaa nuun jedhee maal jennee deebisnaaf? Nama ilal liqaa nuun jedheef maal jennee deebifna? Ma'assalaama jennee deebisuufi dandeenya. Kun filannoo isa sadaffaati jechaadha. Ilal liqaa ma'assalaama. Inni afuraffaan ilal liqaa ilal liqaa. Isuma jecha inni nuun jedhee sana irra deebinee fayyadamnee ilal liqaa nuun jedhe tanaan ilal liqaa, ma'assalaama nuun jedhe tanaan ma'assalaama yookaan ammoo isaan kana wal jala dabarsinee kiriskroosii bifa sanaan fayyadamuu dandeenya afur ta'e. Ma'assalaama ma'assalaama tokko, ma'assalaama ilal liqaa lama, ilal liqaa ma'assalaama sadii, ilal liqaa ilal liqaa afur. Bifa afuran kanaan walii deddeebisuu dandeenya jechuudha yeroo namoota gaggeessinu. Inni biraan wadaa'an wadaa'an isuma ta'a jechaadha. Chaaw chaaw yookaan baay baay yeroo waliin jennu sana wadaa'an nama nuun jedheef nutis wadaa'an jenneeni biraa deemna. Naltaqi gadan marhaban jechuu ni dandeenya. Naltaqi gadan boru lagarra tole jechuudha. Marhaban naltaqi gadan boru wal agarra yoo nuun jedhe nuti immoo tole jechuu ni barbaanne yoo ta'e marhaban jennee xumurre jechaadha. Barnoonni keenya har'aa kanuma fakkaata. Barnoota keenya keessatti gaaffii yaada qabaattan comment boxii jalatti nuuf kaa'aa. Chaanalii kanaaf haaraa yoo taatan subscribe godhaa. Yoo maatii taatan ammoo share gochuu, like gochuu hin dagatinaa. Fayyaa nagaa nuuf ta'aa. Ma'assalaama.